كتاب التوحيد للشيخ صالح الفوزان. توحيد توحيدا خمتوني دلقتي إني واسلبتي. Kitaaba kana keessatti waa'ee toohidaa baranna, haqaa fi baaxila adda baafanna, shirkii fi kufrii adda baafanna. Waa milkaawee, waa milkaawee kan toohida qabatee diinsaa jabeeffatee khasaaree hongahee salphatee xiqqaatee kan shirkii laakkatee khasaaree hongahee salphatee xiqqaatee kan shirkii laakkatee. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا الدين وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وبعد. بلين شيخ إسلام أردنا كتاب خينا كتاب التوحيد شيخ صالح الفوزان كتاب بريسن درسي خورة تكفى برن درسي خورة تكفى تنغيستي واني برن نمالي ويتن ربي نو هتيسو ربي بلالي الدادات دين كينيرا إبدو بنو ديبستو بلالي الدادات دين كينيرا غردو باتنو ديبستو ربي نو هتيسو إيجو إسلامنا إفا قدها خنار كني gara kufrummaatti deebi'uu irraa rabbi nu haa teessu. Arraan tana darsii hora takaffaa kana keessatti wanni barannu arriddatu aqsaamu wa ahkaamuha. Nam tokko eega islaamahe diin irraa deebi'e jechuun maal jechuudha? Diin irraa garagale jechuun arridda if duuba deebi'e jechuun maal jechuudha? Riddatu aqsaamuha. Mee gosoonni if duuba deebi'oota akkami waan jiru laalla arraan tana. Namni eega islaaminaa tana qabate rabbi isatti hin farini yoo ni gara kufritti if duuba deebi'e ijji shari'aan islaamaatti ilaaltuun ija akkami? Maal jettiin laata shari'aan islaamaa? Rabbiin duuba eega ifa islaaminaa guddaa kana ganda duniyaa fi akhiratti ittiin milkaa'uun kan eeganu fide ganda dukkanaa, ganda salphinaa, ganda duniyaattis xiqqeenya abaaramaa, ganda akhirattis abaaramaa jiruu ganda lamaanittuu hongoodha. Ganda sanin rabbiin hin deebisine. Mee har'aan tana waa'ee diinirraa namni tokko if duuba deebi'uu jechuun akkam jechuudha? Maaltutu ulaagaatamii namni tokko diinirraa deebi'ee jechuu dandeenya? Akkamiin namni tokko diin kana gadhiisee jechuu ni dandeenya? Osoo hin beekne hoo gadhiisuu ni danda'a laata? Namni tokko osoo hin beekne kufri seenuu ni danda'a? Islaminaa keessaa ba'uu danda'a? Ulaagaaleen islaminaa keessaa namni ittiin ba'u maali? Waan jiru laalla inshaallah har'aan tana. Mee na hordofaan isiniin jaa inshaallah. Arriddatu lughatan. Riddaa jechuun akka afaan Arabaatti, afaanichaatti arrujuu namni tokko bakka takka gahee bakka sanirraa deebi'uudhaan riddaa jedhan gahee deebi'e jechuudha. Bakka silaa gahee sanirraa islaminaa tana bira rabbiin nuun gahee rabbii irraa nuun deebisini arrujuu deebi'uudhaan jedhan akka afaanichaatti jechuudha. Rabbiin akka jiru walaa tartaddu alaa adbaarikum aboo if duuban deebi'inaa if duuban deebi'inaa jaa rabbi ay laa tarji'u. والردة في الاصطلاح الفقهي أكبر أمة إسلامة أيوة إسلامة برته ما الجامد ردة جتون ديبو جتون كن ما جتون هي ربي نواتيزو الكفر بعد الإسلام. نمنتكو ردة جتون إيجاتك إسلامه إسلامنا بريدو تنك أبده فاي بريدة خنا خايته إسي خنا رادي بيني كفروتو ردة جا مكة أيوة إسلامات جتون. قال تعالى ربنا كجو ومن يرتدد منكم عن ديني فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. ربي القرآن ساخيست قرآن ساخ بجمع قد داخنا خيست نمني دين كان الراتك ومن ليتاتو يفدوب ديبي فيمت أكا يفدوب ديبي أيودي فهو كافر إني كافر فأولئك جرى كسيسا حبطت أعماله دلقان ساني بدي جا ربي في الدنيا والآخرة. دنيا تنتي سجين ساني بدي آخرة تسبدي جا وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. إسان ورأي بالذات زلالم بر نمدي لا ربي غري قبيل ليني بانيني زلالم بون انجوري إسان ساني في جا ربي سلبنا قد رب ليه دين كان إيجا ربين نيما إسلامنا تنسيخنا الراديبون سلبنا قد دنياتي سلبنا. ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا. نمن دين كينيا كان الراجل جيرو سلفنا جرات الدنيا تنرد. ونحشره يوم القيامة أعمى. ويا قيامة وقاي سخافن بلاغوني خافن دري قيامة أما كم شنتم نمن دابتو سنر بلات هجرات نمتج أما كم شنتم دابتن دري قيامة رجزي جلاتو سفكاتا مؤمنا فانقلب سوء إجاتك. الدنيا تنر تاريخني الدنيا لكاوتشو يقلتي أما كم لما كم سدينغو أما كم شنتم جتشون فويمتي أتي إيجا جراتشو يقلتي أما تميكما أما تمصدم أفرتم كنامي أما كم شنتم جتشون لا فاستم فكاتي جارة كم شنتم جتشون أما كم شنتم جتشون جارة ميكا سنچري يا ميلينيمي كم شنتم جتشون جارة دامتي ميلينيمي كم شنتم جتشون. خناف بلين دريسن الرتيس نسال باتنمني دين كان الرايف دوبا ديبي بلات هيك كافا. ونحشره يوم القيامة أعمى. بلا غوني إذا خافنا يا ربي. دنيا تنرت إرقت أدوك أبيني فرقبات إرقت أنا جرو جرات نمني دين كان الراديبي ربنا كسنون جينو يمدو أقسامها. هاي إيجا دين الراديبون وانت هبره إيجا دين الراديبون تكنا نمغوتو تاتي دين كان سيناني رابهون إيجا كان مسال بستي. الردة تحصل بارتكاب نواقض من نواقض الإسلام، والنواقض الإسلام كثيرة ترجع إلى أربعة أقسام. دوبا إيجا سيفو أولاغاتمين نمتشي دين كان راديبو دندا مالي يو غوري دين كان غيسا بو دندا إيجا تكسيني بود سلا لمن إن شاء الله. و هدو رواني اسلمنا خيسانا ما باساتي سنكيسا وأفر قدولي جرن حلالو وأفريتو جر إسين هدو جرا سنكيسا وأفر قدول. الردة بالقول توكو نمني اسلمنا سنة إيجا سينا جيتشان كيساني با جيتشو ما فان ساتي بهين اسلمنا على نتا سنرى. الردة كسب بالله تعالى أو رسوله أو ملائكته كربي الرب سودا يو ربي جيتشاساتين الرب ملائكة إسا خرب سوتي إرجمتو ربي خيسا تكو يوق عرب سوتي إرجمتو ربي خيسا تكم يوق عرب سوتي يوق أولى ما أتو هنقف رياتو يوق عرب سوتي أو أحد من رسوله تكا إرجمتو ما خيسا تكو أو ادعى علم الغيب يوق هانيك وان فقوتين بيغجي وان قنار فندان بيغجي خان حاسه يوتي إسلام تره وان فقوتين بيخا أنغنا وان دفون دا أمتوتو دفو خانا خيسا وان دفون بيخا يوخا جوتي وجي ربي سيني جرا نمتشخون إسلامنا عربا هيجو أو ادعي النبوة يوخا النبي يوخا يفين جوتي وان إسلامنا على نمقود الرأي وان جتشاني برمخون وان عربان إسلامنا على سيكود الرأي أو تصديق بما يدعيها تكاويو دقومس نما النبي يفين جو خبراتك يوخا دقومس تات أو دعاء غير الله تكان مرب بنت يوها برا خيامته تيت يا أولياء فرتمي أفر يا أولياء لقى قدي يا أولياء لقولي يا أولياء قلقلا يا أولياء جنما يا عبد القادر جيلا يا أبا جنما يو خجوتي نمت تشوفن أفان ساتي اسلمنا على تعبان جنما تسرب ما يجو أبان قلقلا تسرب أبان لقى تسرب ما يجو خبران جروان تيت نمتشي يو خخنا جوتي اسلمنا على تاجو أو الاستعانة به فيما لا يقدر عليه إلا الله يو غرغارس خبر باوتي وار ربي ملنا نبراندن دنيا خيست يا ربي بلانا الراخاس بكيچو قب يا اولياء خين يا وروفا يا وركسي بلانا الراخاس يو خجوتي يا اولياء لغ خنار بلانا الراخاس يو خجوتي ها غرين غولفجيت وانا كديما منفن فتي بلانا الراخاف تي يو خيغتوتي وان سلمنا على نمغدو راي بليتي تي اسلاما بليس خيا اسلاما وان شركي تي هندي وان اسلمنا على نمغدو تو بيخوتو سرجراته يچو او الاستعاذة به في ذلك يخايو درمچو بربادر اكاي سادرمت ركون تكتبوته استغاثه اچو ماچو ركون تكسبوته اكس راخاسف اصل ربي امچو قبضو اولياء امچو يخاو وجوبه امچو يخاو تابوته امچو يخاو ملائكه امچو يخا رسول امچو وربي ملينا نبراخاسن دندنيا خيسات حتى رسول امتن توج يا ربنا الراخاس بكيچو قبض يا رسول الله أررك ديتين جرانا فريت اسلمنا على تاتهج. Hatta yaa Rasuulallah yoo jette bakka silaa waan Rabbii malee namni biraan dandeenya irratti. Namni dirmachuu ati irraa barbaaddu eenyu ta'uu qaba? Rasuula Rabbii ta'uu hin qabu abada. Rabbi ta'uu qaba. Rabbii tokkicha. Isa tokkicha qofa ka biraa takka cinatti hin ta'u. Yoo karaa isliminnaa ka dhugaa haqiiqaa san yoo hafeetu taate. Yoo nifi dhugaan Rabbii biratti milkaa'u hafeetu yoo taate. Yoo nifi jannata Rabbii keessatti qanani'uu hafeetu taate. Azaaba jalaa najaa ba'uu hafeetu yoo taate. Rabbi malee nama tokkollee hin yaammatin. Rabbi malee nama tokkoon hin gargaarsifatin. Rabbi malee nama tokkoon hin dirmachuu hin barbaadin. Balaa si buute Rabbi qofaa sirraa kaasuu danda'a tana beeki. Arriddatu bilfi'il. Takkaffaan waan jechaan si kafarsiisu kana. Jechuma kanaan isliminnaa ala ta'uu dandeessu kana. Lammaffaan arriddatu bilfi'il. Isliminnaa ala ta'a namni gochaan, hojiidhaan waan hojjettutu isliminnaa ala si godha. Isliminnaa irraa nama deebi'e si taasisa. Kasujuudi lissanami washajari walhajari walqubuur wadhabhi. Wanni gochi sun gocha akkamii jennaan gocha akka sujuuduudha, sanamaaf xaa'otaaf sujuuduudha, lagaaf sujuuduudha, mukaaf sujuuduudha Rabbi dhiiste. Washajari akka mukaaf, walhajari dhagaaf sujuuduudha, walqubuuri akka qabriidhaaf dhayxee qabrii irratti gassu sujuuduudha. Wanaxu daalik wanni kana fakkaatu hundi islaminna ala si baasti obboleetiiti obboleessa kiyya islaamaa. Qaddirii feetee haa qabaattu wanni addunyaa tanarra jiru takkalleen Rabbi cinaa waa qabuu hin taatu. Rabbi isiidhaaf sujuuduun hin taatu jechuudha. Wa ilqaa ilmusxafi fi mawaaxin ilqadira akka quraana faa tuffattee fuutee bootaa qushaashaatti quraana darbuudha. Quraana Rabbii bootaa kabajaa quraanni Rabbii irra kabajamaa jecha dachii tanarra jiruuti. The most positive book in the world jecha addunyaa tanarra jiru keessaa the most positive kan addunyaa tanarra jiru keessaa kan xiqqaatu kan jedhe jecha Khaaliqaati. Jecha Khaaliqaa kana ati kabajaa isaa dhabdee bootaa qushaashaatti darbuun qushaasha keessatti isa haruun abadan siif hin ta'u. Bubu'aa isaallee fuutee qushaasha bakka xuraawaatti darbuun abadan siif hin ta'u. Si kafarsiisa. Bubu'aa isaa ciccitaa isaa quraana bakka hin taane darbuun hatta siif hin ta'u obboleettii ta'e Islaama. Obboleessa kiyya kan Islaama. Kanaaf waan si kafarsiisaa irraa jechuudha. Kanaas eeggachuu. وعمل السحر siirii hojjechuun وتعلمه وتعليمه baruunis barsiisuunis siirii baruunis barsiisuunis waan isliminnaa irraa si fageessu irraa. والحكم بغير ما أنزل الله معتقدا حله والربين hayyama godhanii murtii godhu halaal ta'uusaa yaada. Moderniin kana jechaa yaada. Asirratti ijoolleeleen teenya kan mana murtii hojjetan mana murtii hojjetan yeroo mana barnootaatti waa'ee murtii nu qaraasisan law international law seera adda addaa seera international jeessi international law jeessi qaraasisa. Local law jeetti local law kana keessatti seera gandaa jee seera gandaa akkaataa seera aadaalee seera aadaalee gosa xixiqqaadhaa seeraalee aadaalee kana jeetti international law jeesii fida. Sammuu ta'e keessatti international law addunyaa san sii kaaya. Supreme law seera keessaa akkaan guddaadhaa jee ka Itoophiyaa sii kaaya. San keessa seerota gandootaa jeeti seera aadaa Oromoon itti bultu seera aadaa Affaar itti bultu seera aadaa kana keessa seera aadaa seera musliimaa jee seera quraanaa sii fida. Seera quraanaa san seera xiqqishaa achi gadii keessa sii lakkaa'e sammuu ta'e keessa akkasii sii kaaya. Seerri addunyaa san kan guddaa godhe ka Itoophiyaa supreme law siin jee kan ammoo seera aadaatii fi seera xixiqqaa gandaa keessa sii kaaya. Sammuu ta'e keessatti akkasii qabatta taanaan kufrii keessa seenta ni kafarta. Yoggaa mana murtii teessee murteessitu yoo nufi wanni kun nama kafarsiisa haqa kanaa quraana caala jechuu yaate isa kanaa quraana rabbii irra caala isa kanaa turre guddaadha jechuu akka mana barnootaa nu barsiisan san yoo kaaddu taate ni kafarta. Wanni ati yaaddu an silaa kaniin murteessuu qabu quraana rabbiitii hundaa oli kanaaniin murteessuu qaba garuu arraaf hireen naaf hin kennine haalli naaf hin mijoone jechaa jibbaa seera kanaan murteessuu jibbaa yoo nufi murteessin yoo nufi seerri kun kan quraanaatii haqa malee kanaa miti jechuu yaadaan murteessin mana murtii keessa teessee ni kasaarta duba yaa obboleessa kiyya kan islaamaa obboleessi islaamaa mana murtii keessa dalagdu jechuudha. Murtiin ati gootuun akka mana barnootaa si barsiisan sanitti seera xixiqqaa keessa sammuu ta'e keessa keessee jiraannaan ni kafarta ni kafarta. Supreme law. Seera guddaa addunyaa jedhanii san guddisanii kana xixiqqaa gandaa keessa sammuu ta'e keessa si kaanii jiran akkasii sammuu ta'e keessa jiraannaan international law seera addunyaadhaa ka waliigalaa jedhanii kaayanis seera saniitu akkas jettees international law quraana rabbiiti dura. International supreme law laa ka fedherra jirtu supreme law quraana rabbiiti. Supreme lawun seera rabbiiti. Kana sammuu ta'e keessa yaadaa yoon ta'e inni kafarta tana nama baddu dura. Kana tana tunis waan si kafarsiisurraa jechuudha. Waan islaminnaarraa si deebisurraa sammuu ta'e sirreeffadhu yaa obboleessa kiyya kan mana murtii dalaydan warri mana murtii keessa jirtan warri bootaa mana murtii hojjettan sammuu ta'e sirreessitu. Supreme law eenyu akka ta'e adda baafadhu. Saniifuu akka kufriidhaan hin kasaarre jechuuf hin siin jaa jechuudha. Arriddatu bil itiqaad. Kan biraa yaadaan kafaruudha. Yaadaan islaminnaarraa deebi'uudha. Ka duraa amma jechaan, katti aanu gochaan, ka sadaffaa kun maali? Yaadaan, yaaduma sammuu yaadduun. Kafartee islaminnaa gadhiisuu ni danda'a. Akkam jechuu ka itiqaadi shirki billah, ka itiqaadi shariiki lillah. Shariika rabbiif godhuu ni danda'ama. Homaatii miti. Rabbii qofaa miti kan hunda hojjete namni warri hojii hojjete ni jira. Ooloota hojii hojjetee jirette sammuu yaannaan yaaduma kanaan islaminnaarraa ni deebi'a. Oo ana zinaa wal khamra warri baa halaal. Takkaa'u zinaa rabbiin haraam jee yeroo isin ja'an tun dhiise haraame miti. Ayi tun haraam akkamitti ta'uu dandeessi? Jechuun qalbii ta'e keessa dhuftee ati akkasi qalbitti qalbii ta'e amansiisna. Akka haraqee dhuguu rabbiin haraam godhe biiraa waan nama sakraansu hundaa haraam godhe rabbiin hoggaa jaa ati ayi tun lakki waan kana keessa rabbi maaltu galche kaja'u jira. Rabbiin maa farraxnaa fil kitaabi min shay waan nu tolu hunda takkallee quraana keessatti hin dhiifne. Seera rabbiin kaa'ee kana faalleessinaan ati yaadaan yaaduma keetti dhiisi nurraa nu laalchisu ati jennaan waan akka ribaa rabbiin halaal godhe ribaa lakkiin irraa dhiisi jetteetuma ribaa keessatti dalagatta. Halaal jechuu yaadda qalbii teetitti. Halaal jechuu yaadnaan waan rabbiin haraam godhe khalaas ati kafarte jechuudha. Islaminaa irraa deebi'uun takka tana jechuudha. وأن الخبز حرام أو أن الصلاة غير واجبة. صلاة ربي واجبة نرجل. أي واجبة متى قلبي ديتي يانن خلاص يجو. ونحو ذلك مما أجمع على حله أو حرمته أو وجوبا أو إجماعا قطعيا ومثله لا يجهله. وان الرولي قلمي حلالتهم بكمتك حرامي ويت. وان الرولي قلمي إسلام برتي حرام تهم بكمتك حلال يوخي تتاتي خلاص أتي إسلامنا غيسا ألا باتي جرتي سارة ديما تقاتي جرتي وان إسلامنا تنرى نفقيس إسلامنا را ندي بسورة ربنا وعقبه. الردة بالشك في شيء مما سبق خنما إفما فرام قريمي خريف تنا يادان خنيس شكونا شكو صبر قمتي كمتي كستاتي جتيت مشكو قلبين دي كما شك في تحريم الشرك شركين حرامي حرام تصور قمتي شركين تنديرو حرامي مو جئنا مشك شركين إن الشرك لظلم عظيم. شرك يجون ظلمي راترانقود ترقودوت ظلمي حرام قول ربي إني حرمت الظلم ظلمي حرام شركي تنا مشكش أو تحريم الزنا والخمر تكاو زنا تنديرو حرام حرام تو خنا شكين كبغجي قلبي سا شك زنا نديرو حرامي يخ قلبي سا شك حرام تو قلبي سا مرتيسنه أو في هذا الخبز أو شك في رسالة النبي صلى الله عليه وسلم أو رسالة غيره من الأنبياء أو في صدقه. نبيوت ربي إرجخنا إرجع موسى شك لقان إرجمان يديرو نبيونه جي شك أو في دين الإسلام دين الإسلام ما هو يديرو لقان أجي خشك شكنا الإسلام على بعض تدب بلتي الإسلام أو في صلاحيته لهذا الزمان يخاو دين كن لقما غير زمان ما تيجي ديمو يوجي تكنولوجيا نسبيته يرى ما كان أجي عباداتني في ونما هون إن ديمو والجي الدد ديمها أما أنت نمني نسبيته كدوري متي آي bakka sadarkaa gurguddaa hunda deemnaa na amma sadarkaa kana na wajjin deemu yeroo kanaaf salaataa fi akkasumatti diin kun yeroo ammaa kanaaf hin ta'u jee qalbii isaa keessatti shakke tahaalaata yeroo tanaaf jee shakke khalaas islaminna ala baata obboleessitii islaam hin shakkin dhiisi rabbi si haa baasu ulaagaaleen amma si lakkaa'u jirtu waan islaminna ala si baasu xiinxali hubadhu si fayyada rabbiin duba eegee ifa kana si garsiise dukkana sin deebise. Eega diin kana bareedaa kana si badhaase, Rabbiin isa sirraa fudhachuun sin hongeessin duba. وأحكامها التي تترتب عليها بعد ثبوتها. Namni tokko yoo eega islaaminaa tana qabate gadhiise, eegarra mul'atte, nama kana akkam ta'a? Namtichi kun maaltu isarra jira? Ummanni islaamaa hoo isa sana akkami? Maaltu jira waan jiru? Al-istitaabatu al-murtad, namticha murtaddii ta'e hadiin irraa garagale san akka toobatu taasisuudha. Wanni ummata islaamaa irra jiru akka toobatu taasisuudha. فإن تاب ورجع إلى الإسلام في خلال 3 أيام قبل منه ذلك وترك. Yoo hanga guyyaa 3 qofa keessatti toobaan irra barbaadamee ka toobatee qulqullaa'u ta'e, namtichi guyyaa 3 keessatti akka toobatu ni taasifama. Yoo toobate, aboo dhiifama ani yaa rabbii kiyya jee gara rabbii deebi'e, namtichi yaa rabbi naa dhiisi jee, ni dhiifama. Manni islaamaatillee numaa jechuun hin qabu. فإذا أبى, yoo dide أن يتوب، وجب قتله لقول النبي صلى الله عليه وسلم: من بدل دينه فاقتلوه. Akka ummata islaamaatti ni ajjeefama. Namtichi diinsaa gadhiise tokko ni ajjeefama. Nama diinsaa jijjiire, isliminnaa tanarraa garagale, dawaan isaa ajjechaa malee waan biraan jiru jaannabe. Mootummaan islaama taanaan ajjeesuu qabdi nama sana. ويمنع من التصرف في ماله في مدة استتابته، فإن أسلم فهو له. Hoggaa kafare sanirraa, islaminaa irraa deebi'ee irraa eegalee, addunyaan inni qabu hundi tasaatii miti. Yoo fi guyyaa hanga toobatu san akka inni ittiin fayyadamne irraa dhorkaniituma itti dhiisanii, guyyaa inni toobate yoo deebi toobate ni kannaniif. Yoo toobaa dide jechuun addunyaan sun beeytal maal, baankii islaamaa galti. Bakka uummanni islaamaatti fayyadamu galti. Yoo toobate jechuudha, yoo toobachuu baate jechuudha. فإن أسلم فهو، وإلا صار فيئا لبيت المال من حين قتله أو موته أو الردة. Yoo du'es, eega du'e boodaas horiinsaa hin dhaalamu, dhaaltuun isaan fudhattu, addunyaan isaa guutuun beeytal maal muslimaatti galteet, baankii muslimaa galtee, baankii muslimaarraa hiyyeeyyii biyya saniitiif yookaan muslimootaaf kaannama jechuudha. إذا مات أو قتل على ردة فإنه لا يغسل. Namtichi yoon fi islaminaa irraa deebi'ee du'e hin dhiqamu, irratti hin salaatamu, qabrii muslimaa keessatti isin awwaalama. Qabrii kaafiraa geessanii awwaalan. Yoo kaafirri qabrii teenyatti hin awwaalamin ka jiru ta'e, bakkuma yoo qabriin kaafiraa naannoo san hin jiraanne, jechuma rabbii irraa bootaa takka laaltee firraa keessa gassuu hixa. Kabajaan qabu jechuudha ummata islaamaa biratti. Rabbi birattuu kabajaan qabu, salphataadha. Maalayyaa namni maa irraa kabajaa kanaaf ree? Kanaaf insha Allah darsiin keenya irraan tanaaf baleeyyan keenya kana fakkaata. Rabbiin nu haa tiisu. Rabbiin hamtuu nurra haa qabu. Rabbiin waan islaminaa tana shakkii nu godhu rabbiin nurra haa qabu. Qalbii teenya rabbi nu haa xaharu. Rabbiin ifumaaf nu milkeessuu feenaan rabbi diin kana nutti haa mi'eessu. Rabbi nu haa tolchu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.